Hello, akkam jirtu. Nagaa Waaqayyo isiniif haa baay'atu bakka jirtan. Hundumatti akkam jirtu ani jira nagaa kootiif galata Waaqayyo akkam jirtu isin. Har'a viidiyoon koo har'a waa'ee mucayyoo waan akkitti argitan kanarratti waa xiqqoo waa sa'uun barbaada. Sammuna kana sooshaal miidiyaa irratti argaan ture. Waa'ee ishee irratti waa tokko jechuun barbaada. Social media gaaf jennu social media gaaf fayyadamnu namni tokko mudannoo isaa tokko gaafa fidee social media irratti baasu namni suni namni abbaan ta'e namni ta'ee wanta ta'e akka irraa baratuuf natti fakkaata. Ana akkasitti yaada. Ana akkasitti kan yaadu gaafa namni tokko rakkina isaa fidee social media kanarratti bahee dubbatu namni suni namni biraa anarraa laalee akka baratu kan jedhu fi yeroo baay'ee hin argina ijoolleen keenya baay'een kanarraa nama tokkorraa mudannoo nama tokkorraa kan barannu dhiisiti itti caalleetudha kan inni argaatii jiru. Yeroo jechuu barbaadu mucayyoon kuni daa'ima afurin qaba jettee bultii dhaabbattee ijoollee afur qabdi Itoophiyaa keessatti. Yaa'u bultii dhaabbatanii ijoollee afur godhachuu jechuun dhugaa dubbachuudhaaf itti daarii yeroo dheeraati jedheeni kan hin fudhadhu. Kana taasisuudhaan ani indoom jechuudha dhugaa rabbii dubbachuudhaaf wanta baay'een gara isheetti gaaffii baay'eetudha anaan gara isheetti kanatti dhufe jechuudha. Gaaffii baay'eetu natti dhufe gara isheetti maalidha? Tidaarii godhattee haadha ijoollee afurii taatee jechuun Itoophiyaa keessatti biyyi keenya amma baraawii nuuroodhaan beekamaadha. Idiriin hin jira, ollaan hin jira, ollaa waliin jiraachuun hin jira, maatiin hin jira, beetesabni hin jira, wanta baay'eetu jira. Kanatti Itoophiyaan yaa'u intanii qabnu nuti nama tamnu karaa kana nama baraawii nuuroo irratti jechuudha. Inni maal jechuun barbaade mucayyoon kuni abbaa warraa isheetti daa'ima ishee kana gattee deemtee waggaa 9 jechuun waggoota dheeraadha. Hanga kana kan jedhame jechuudha. Dhugaa ani baay'een ishee dandaqa waggaa hanga kana maatii ishee irraa adda baatee daa'ima ishee obsitee bultii ishee obsitee hojjechuu isheeyyuu ishee dandaquun toshee intiniin jedhin hin darbu jechuudha. Karaa kana garuu waggaa 9 kana muluu abbaa warraa isheetti wanta hojjettu muluu ni ergiti natti fakkaata. Akkan ishee irra taraddeettan viidiyoo ishee ilaalaan ture kan isheen boosu hundumaa jechuudha. Abbaa manaa ishee kanatti ni ergiti hundumaa ni ergiti. Mana ijaaraan jira jedhaani mana sana gaafan galuu mana ijaara jedhee gaafan galuu mana citaan dhabeessa isheen jettu irra dhagee hanga kana qixxee maaliif deemna? Hanga kana qixxee akkamittiin ofirraa duuna? Kuni ani akka kootti mucaan suni ofirraa duutee jedhe malee dhugaa ofirra jirti jedhee miti ani kan yaade jechuudha. Ofirraa duuteetti isheen ofirraa duutee dhugaa waaqayyo dubbachuu jechuudha. Ofirraa duutee gaafan jedhu hundumti keenya iyyuu bultii godhannee biyya namaa jirra, mana namaa keessa jirra, gola namaa keessa jirra. Garuu haa ta'u malee amma barbaade yoo ta'e abbaa manaa keeti malee abbaa manaa keenyadha malee baankii keenya ta'uu hin qabu. Baankii keenya godhachuu hin qabu. Eenyumaaniyyuu abbaa manaa kee bichaa miti. Abbaa barbaade maaf hin taane? Abbaa barbaade gargaaruu waanuma jirudha. Waan gochuu qabdu gochuu waanuma jirudha. Garuu immoo baankii keessan godhachuu hin qabdan. Baankii keenya godhachuu hin qabnu. Baankii keenya godhachuu hin qabnu yeroo jedhu amma fakkeenyaaf namni hundi tokko miti. Namni hundi haatumti tokko deessee fakkeenyaaf akkuma malkiin keenya gargari amalli keenya hundumaallee gargari. Amma fe'ee maa gaarii hin ta'in, amma fe'ee maa nama siif yaadu hin ta'in, amma fe'ee maa nama siif hassaabu hin ta'in baankii kee godhachuu hin qabdu. Waan hojjettu hundumaa baankii kee yeroo jedhu waan hojjettu hundumaa kiisii isaa keessa siif taa'uu hin qabu. Ati dubartiidha. Har'a mana namaa keessatti wanta meeqa uffachuu otoo si kajeelchisu ija kee irraa qabattee innaa si bukkeedha uffatanii gadi yaa'an ija kee achi deebistee wanta gaarii nyaachuu osoo si barbaachisu bor wanta gaarii nyaadha jettee dhiistee bakka garaa kee baatee otoo waan tokko bakka ifan argin dukkana jechuudha. Ani jechuun biyyi mana arabaa kontiraata warri hojjennu ani akka dukkanaatti dhugaa dubbachuudhaaf kan yaadu jechuudha. Dukkana keessa jiraachuudha. Dukkana keessa obsinee immoo kan jiraannu boru ifattiin baha boru ifan argaa jenneetidha malee
kiisii nama ta'ee baankii godhannee kiisii abbaa ta'ee keessa birrii keenya godhannee borsoomaa ifa arguun hin jiru. Ifa manaa godhaa. Ifa arguun hin jiru. Sababni isaa nuti dubartiidha wanta baay'ee nu barbaachisa. Wanti abbaa manaan keenya hin beekne wanti nuti goonu wanta baay'eetu jira bakka. Wanta baay'ee nu barbaachisa. Kanaaf borus galtee birrii koo akkaawuntii koo irratti naaf galabbati. Naaf garagalchi jettamoo wiima guyyaarraan naaf qunxurii jettee ammas qunxuraa mana namaatti waggaa meeqa gubattee galtee ammas boru galtee qunxuraa isa ganaa isa kadhattamoo maal jechuudha ta'uu qabu. Osoo danda'amee akka seeraatti bultii dhaabbannee biyya namaa dhufuu hin qabnu. Yaa kun immoo bultii gaafa godhattee kaateen boodatti wal gargaarsi wanti jedhamu tokko jira walii galteedhaan. Daa'ima ofii guddisuun, daa'ima ofii qarqaaruun, daa'ima ofii barsiisuun, ijoollee ofii jiree baqa anarra kan tashaalee daa'imni kun haanaaf guddattu haanaaf barattu jechuun waanuma jirudha. Waanuma barbaachisuudha. Garuu immoo waan hojjette kana muluu waggaa 9 muluu hojjette kan waggaa 9 hojjette kana muluu isatti asarakkabdee kaate manaan ijaaranaan jedha maali manichi mul'atu qoy fakkeenyaaf immoo ani mucoo sanaaf yaadni nani qabu waggaa 9 guutuu ollaan qabdu jechuun fakkeenyaaf ati ollaan qabdu haadha ijoollee 4 nuwaariidha. Akkuma jalqabarratti kaasee maabaraawwi nuuroon hin jira biyya keenya keessatti yeroo gaddaa yeroo gammachuu warra du'aa maal ni jira. Yeroo kana ollaa waliin jiraachaa hin turre maabaraawwi nuuroon jiru safara ati jiraachaa turte ollaan qabdu fira kee dursee kan si qaqqabu kan siif tini jedhu ollaa keeti ollaa waliin jiraachuu eessumayyuu jiraadhu ollaa waliin tasmaammaatee jiraachuu dirqamadha. Iddirii qabaachuu qabna namoonni gaa'ila dhaabne iddirii qabaachuu qabna dhugaasini jedha. Iddiriin dirqamadha. Kuni hin jiru firri kee haati kee obbolaan qabdu haadhan qabdu firan qabdu deemanii ijoollee keessuma waggaa 9 kana daa'ima kee hin dubbisne. Ishi inni sarrammoo darbee maaliin jechuu barbaade mucaawwan kun isheen iyyuu erga dhuftee waggaa 9 daa'imni ishee jalqabaa suni daa'imni ishee ijoollee 4 qabdi isheen dhumaa suni iyyuu yoo waggaa tokkotti iyyuu gatteerraa dhuftee waggaa 10 taati. Mucaan kee ishee jalqabaa miti isheen boodaayyuu gaariif jeraa adda baastee barteetti har'a isheen macarrashaan iyyuu jechuudha. Sababni isaa waggaa 10 taati. Yoo waggaa tokkotti iyyuu mucaa sanarraa gattee dhufteetta ta'e amma mucaan kee suniyyuu waggaa 10 taati mucaan ishee suni waggaa 10 taati. Ishee xinnoon iyyuu jechuudha. Daa'imni keessatti nimtu siif galee maal jechuudha akkamittiin akkas ta'a maaltu ta'e hanga kana akkamittiin ofirraa duuna kuni ofirraa du'uu jedhaani dhugaa ijoollota akkas waan akkasiitti faqqadanii jireenya akkasii jiraachaa jirtan abbaa manaa koo jettanii mana abbaa manaa koo ta'ee nan jaaladha nan kabaja isaaf tagabba'u nan kennaafi garuu ani otoo maaliyyuu ta'e ani baankii koon godhadhu nan dhugaa isinii jedha dhugaa waaqayyooti. Bakka waan godhamuu hin qabnedha bira. Atamma otoo nama gaarii ta'e namni suni otoo nama siif yaadu ta'e otoo nama gaarii ta'e otoo maallaqa kee otoo na bakkaniin akkuma isheenitti ergatte osoo mana iyyuu ijaaree xumure osoo waan hundayyuu godhee heege namni kuni birrii kana hafe immoo kaayeyyuu osoo heege boru gaafan galee qanii tokkicha birrii konaaf galabbaxiin jedhaan immoo hammuma akkuma dura kaase ammuma waan argina barbaachisu dubartii goddanyaa keessatti dhufuu dandeessi tarii goddanyaa kee faana gaaf tokko gadi baatee iddoo dhaquu dandeessa. Maabaraawwi nuuroo waa meeqatu jira dubartiidha akkuma siin jedhe nuti waan dhibba meeqa nu barbaachisa ammuma wanti ta'e si barbaachisu galtee ammas kana naa kenni borus sana naaf kenniif taanis kana naaf kenni jetta ta'uu qabu. Akkaawuntii mataa keetii qabaachuun dirqama keetii akkaawuntii mataa keetii qabaachuun dirqama keetii dhugaa isinii jedha. Kanaaf na akka irraa barannu hundumti keenya waan tokko gaafa miidiyaa irratti ba'u akka namni biraa irraa baratuuf malee ammas borus namni akkasuma wanta akkasii immoo mudate akka tokkos ba'ee ba'uuf miti waan ta'eef kanaaf isiniin jedha viidiyoo koo laalaa sheer laayik gochuu hin dagatiina sabskiraayibis godhaa akkasuma maatii ta'a. Yoo isinitti tole immoo laayik godhaan isiniin jedha hundoochee adaraa keessan of hin gatiina.